Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hordoftoota chaanaala kiyyaa bakkuma jirtanitti, kan ba'aa fi dhihaa, kan magaalaa fi baadiyyaa, kan biyya fagoo san biyya alaa jedhamsa, biyya alaatii fi kan biyya keessaa, kan dhiiraa fi dhalaa, baga Rabbiin Ciidal Adhaa bara 1442tiin fayyaan, gammachuun, jaalalaan, aafiyaan isiniin gaheen jaa. Hunda keessanuu Rabbi jechaan jaaladha. Akkasuma miseensonni chaanaala kiyyaatii fi ammas hordoftoonni agartan hundi keessanuu baga naaf jiraattan, baga geenye, baga walumaanuu geenye. Jara jirtu irra deebi'ee Eid Mubarak, kullu aamin wa antum bikhayr. Mee insha Allah egaa Rabbiin akkuma fedhe ta'ee nuuf hin mijjooyne, arallee irruma deebi'ee Eid Mubarak, Eidul Mubarak, baga geessanii kan dhiiraa fi dhalaa, iida gammachuu, iida jaalalaa isiniif haa tahu kan biyyaa fi alaa. Eidul Mubarak, Eid Mubarak, Eidul Mubarak, iida gammachuu, iida jaalalaa isiniif haa tahu kan biyyaa fi alaa, isiniif haa tahu kan biyyaa fi alaa. Egaa arra geenye, takka lama jenne. Insha Allah waa hundaafuu gaa yoo Rabbiin carraa nuuf kenne waan baay'ee waliin jenna. Arra garuu guyyaan arra gaa guyyaa gammachuuti. Guyyaan gammachuu nuti Islaama, Islaamin Rabbiin ummata jiddu galeessaa jeen. Waa hunda keessatti, uffata haa ta'u, nyaata haa ta'u, dhugaatii haa ta'u, gammachuun teenya daangaa qabdi, gaddi keenyas daangaa qaba, ibaadaan teenyas daangaa qabdi, jireenyi keenya hundi daangaa qabdi. Maaliin murteessaadha? Maaliin daangeffama? Ajaja Rabbiitii fi ergamaa isaatiin, nagaa fi rahmin sirriitti haa jiraatu. Kanaaf gaa guyyaa gammachuu kanarratti lubbuu teessan irraa eegalaadha. Akkasuma mana keessan irraa, ollaa keessan, aalii fira keessanii, rakkataa Islaamaa hundaa wajjin qooddadhaan isiniin jaa. Insha Allah ergaa tanuma isinii qaba. Gara biraa insha Allah kanatti aanee isin dhaammadhu, isinii dhaammadhu. Warroonni miseensa kiyya taatan galatooma. Hangaarraa yaa waa yaada qabdan irratti yaada nuu kennuudhaaf haamilee nu gootan, dogoggora qabnu nu sireessitan, haamilee nutti uumtan, arallee borullee yeroo 1000n isin galatoonfadha. Insha Allah gargaarsi keessan, deeggarsi keessan kan yaadaa, kan barnoota nurraa adda hin citiniin jaa. Insha Allah maaliif jennaan, nuuf hamileen keessan nuuf barnoota, nuuf utubaadha. Insha Allah nu bira jiraadhaa isin jaa. Gamanumaan gaa warra bira hin gahin biraan akka chaanaala kiyya geessan ergaa tisiisa dhaammadha. Guyyaa gaarii. Insha Allah maaliif jennaan, waliin nu waliin yoo jiraattan nuti illee ni jiraanna. Yoo isin nu waliin hin jiraatin, insha Allah homa akkuma hin taane taana. Baga geessan. Mee asirratti har'a hiriyoota kiyya lamaan tokkoon isin qabadhee dhufe. Ni simattamoo akkami? Yoo simattan mee ni yaama, haa dhufan. Yoo isin hin simanne ammoo achuma tattaa'an jaan. Lakki, ni simattan insha Allah. Dhifama. Gara mirga kiyyaatiin kan isiniif dhufu obboleessa kiyya, aartistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa, maqaan chaanaala isaa Qobboo Maltiimiidiyaan beekamu, gaazexeessaa ani hin beeku waan isinitti himu akkasii. Inni gara bita kiyyaatiin jiru akkasuma obboleessa kiyya kunis aartistii jaalatamaa fi kabajamaa keenya, isin hedduun ni beektan jeetii yaada, Aarif Mahammad gara bitaatiin haa dhufanii. Isaan lachuutu mee tokko, lama, sadi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هنا obboleessa isa kana, artistiin keenya isa kana, Abdul Waasii Mahammad jedhama. Akkuma reefu jee, maqaan chaanaala isaa Qobboo Maltiimiidiyaa jedha. Insha Allah. Ani hin beeku Aljaziiraa malee, Aljaziiraa malee jettanii malee waan isin itti qindeessu hin beeku. Akkasuma artistii keenya kabajaam jaalatamaan kunis maqaan isaa Aarif Mahammad jedhama. Waa hundattuu mee isaanii wajjin isaanaaf isin barsiisan an gamanumaanuu. Kakara mirgaatiin dhufe ana waan ta'eef anaa dura jalqabu. Kullu aam wa antum bikhair. Duraan dursee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Eid Mubarak. Kullu aam wa antum bikhair. Hordoftoonni chaanaalii Nasraddiin Abdallah, an kan isin dubbisaa jiru Abdulwaasii Mahammad Kamaal. Egaa baga iida kabajaa, iida jaalalaa geessan jechaa. Guyyaa arraan tanaa gaa sagantaa ajaa'ibaa bohaarsituu taate baga iida geessan iida arafaa jechuu sagantaa ajaa'ibaa qabannee isiniif dhihaanne jira. Dhihaachaas turre dhihaachaas jirra fuulduraas itti fufnaa jechuu. Baga geessan isin jechaa egaa namni biratti argamu kun eenyu jettanii ni beektan isinuu. Artistii keenya jaalatamaa fi maal jeen isiniif artisti Aarif guyyaa arraan tanaa wajji jirra wajji olleesii wajji dabarsinas. Sagantaa baga nagaan dhuftanii qabatee isiniif dhihaateeti jira. Mee egaa inni noo maal akka jedhu isarraa fudhanna. Artisti Aarif akkam jetta? Egaa assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Bakkuma jirtanitti nageenyi rabbi isiniif haa ta'u. Sagantaa hedduu akkaan bareedduudha tan nama bashannansiiftuu fi bohaarsitu akkasuma saahiboonni kiyyaa fi artistoonni keenya qabatanii nuuf dhiyaatanii hedduutu jira. Anis gama kiyyaan baga guyyaa ciida islaamaa ciida gammachuu 1442tiin ciidul adhaa isiniin gahee ergaa jettuu isiniif dabarseetiin jira. Egaa baga itti gammaddan ulfaadhaa chaanaala kana subscribe godhaa chaanaala Nasraddiin Abdallaa kana utubaa numaatu kaa olmaaf gaachana akkuma jenne san yoonii fi isin nu gargaartan nutilleen ol kaanee dhaabbachuu dandeenya. Kanaaf kan biyya alaa kan biyya keessaa kan kaabaa kan dhiyaa kan kibbaa bakka jirtanitti iida islaamaa baga itti isiniin ga'e jechaa chaanaala kana chaanaala keessanii akka waan keessanitti ilaalaadha. Wal guddisuun aadaa teenya. Kanaafuu jabaadhaa kan jaalalaa fi kabajaan turtii gaarii isin. Eid Mubarak. Subscribe, like, share, comment godhaadha egaa chaanaala kanaas. Gaaffiin isin gaafadha. Meeqa tokko akkasuma seene. Meeqa kun lamaan? Lama. Har'a guyyaan guyyaa idatimi tokko haa taphannu. Kun lamaan meeqa? Kaduru deebisee badhaasa qaba. Badhaasni maal hin jeenaa ammoo. Meeqa? Lama lama. Ha? Meeqa? Ha? Hayi. Kun meeqa? Tokko. Tokko. Ha? Meeqa? Tokko. Deemu isiillee irra hirmaadhaa meeqa dubbisee meeqa? Tokko. Meeqati? Lama. Osoo lammummaa isaan guutiin buustee. Meeqa? Meeqa? Hin beekamne. Tokko, tokko. Haya amma isaan gaafadha ati hin beekanis. Tokko. Lama ta'e. Meeqa kun? Ni gartanii kun meeqa? Meeqati? Duwwaa. Takka. Lama. Lama lama. Beekuu dadhabe. Haya gaaffiin tiyya. Fakkeenyaaf wal dorgommii irratti yeroo fiigan hogguu wal dorgommii fiigan wal dorgommiin hoggaa fiigan maraatoonii yeroo fiigan fakkeenyaaf namni lama hogguu wal dorgomu maal jedhama? Dorgoma. Namni lama hogguu wal dorgomu maal jedhama? Dafa. Atileetiksii jedhama. Yoo fiigee jiraatan. Afaan Oromootti maal jedhama? Dorgomtoota jedhama gaa. Kamiin mo'ata? Dafi. Kaboota jiru moota. Kadura dabarsanii mo'ata. Kamiin mo'ata? Kadura seenee moota malee kadura ba'e miti. Akkasi. Haya. Yoo isin namni tokko uffate yoo Yoo namni takka uffate uffate egaa. Sakandii sana Dorgomaan jedhamu guutuu. hin arganne ati. Nama tokko uffate kamiin mo'ata dafi? Ka sakandii sana xumure. Sakandii. Nama tokko yoo ta'e yoo. Nam tokko yoo ta'e hanga kana bakka ta'e dhufuu qabdu warri kajaarii. Isuma qoftiin dorgommaaf yoo dhiyaate ifuma qofsaatiif. Ifumaaf mo'ata. Dorgomaan jedhamuun jee bara. Ati yoo. Ana immoo mataa isaatiin dorgomu jira ifumaa ifuma mo'ataan jira. Ati yoo. Dorgomaan hin jiru. Hin arganne. Namni tokko kophaa isaa fiige akkam jedhama? Maraataa jedhama. Haya. Haya ani hin beeku hin arganne anis naaf hin gale gaafiin tun. Haya gaafii biraa haa xumuraa. Miilli kee meeqa? Tokko. Miilli kee meeqa? Lama. Kiyyoo. Miilli kiyya lama. Kiyyoo. Lama. Kiyyas lama. Haya. Kophee. Miilee kee lamaan kana dhalattee hanga har'aatti kamii dura bahe? Lachuu bakka. Bitaa moo mirgaadha? Lachuu bakka takka bahe. Hanga irratti Giseen dura gadhadhu moo? Isaan gaafadha. Miilee kee lama eega dhalattee hanga har'aatti miilee kee lamaan kamii dura bahe? An dhaladhee nagarre gaatu. Haya. Ati hanga har'aa deemuu jirta harkaan deemta miilaan deemta? Harkaanis deeme miilaanis deeme. Dhiisi isaan gaafadhu. Mee Arsa Arif miilee kee lamaan kana Kami dura bahe? Amna irratti fiigichatti haa ta'u, suuta haa ta'u, hunda irratti kami dura bahe? Waan hin gaafsan bira hin jirreef ammoo akka loojiikaatti kisee ilaalu miilli hojjuma deema. Kami dura bahe? Walqixa ka dura bahu. Ka mirgaa dura deema qaaba. Hundi wal faraqaa deeman, wal faraqaa deeman, wal faraqaa. Ka mirgaa inni dura deemu ka mirgaati. A'aa. Itti aanee Kanuma ati dura fudhattee Mee dura deema. mee naa himaa isin haa. Amiilee Mee kiyya fakkeenyaaf gizee amiilee fiiguu kiyya lama mee fakkeenyaaf kam dura fudhatta? Gizeen dura fiiguu Alaki deemu. kami dura bahe naa himaa? Ka dura bahe. Kana Gisee dura fiigi- baha. Mirga, mirga. Fakkeenyaaf gisee atileetii amma akkanatti itti ciistaa dhaabbatami ah. kana dura godhuu qabdu. Kan mirgaa boodatti aana. Maali? Dura lakki dura dhaabbatanii jedhan kamii dura bahee? Mirga. Hangaa irratti eega deemuu eegalta irraa hangaa irratti akkamii dura sii bahe? Hongaa mirgumaan dursaa hunda keessattuu. Mirguma wayya. An na dhibde gaafiin tuni, mee dhaggeeffattu kiyya, hordoftoonni keenya yoo beekan naaf deebisan. Koomantii naaf kaa'anii miila keessan lamaan ka dura bahe. Lammaffaa, namni tokko wal dorgommiif yoo dhiyaate kophaa isatti fiigee fiigee maal jaama yoo fiigee kophaa isatti jechuudha. Ka wal dorgomaa hin qabne yoo fiige inni maal jaama? Inshaallah gaa Eid Mubarak. Haya, kanaaf gaa dhaammannee jirra. Inshaallah gaa Eid Mubarak waliin jechaa, obboleewwan kiyya hordoftoonni chaanaala kiyyaa gaa irra deebitanii akkasuma Aariif akkasuma Abdul Waasiidha. Egaa guyyaa gaarii isiniif haa ta'u, Eid Mubarak isin haa ta'u, nyaata dhugaa, uffadhaa, bashannana, daangaan dabrina. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Warra barana kan bara heegee.